Maa arrabsata? Maal akka ta'e? Kabajaa qabdi. Waa takkan fidan, waa takkan fidan, isaan hundi hattoota walii galanii kan waliin jiran si baafina. Sila Waa walitti takkan nu fidan. oofu bakka namaa godhatti inni walitti nu oofu akkana godhatti si maa hee. Waan takkan fidan. Waa takkan fidan. Waa takkan fidan. Isa anaaf beeku gaafadha. Jedhinati. Waa takkan fidan. Baasi silkisi kan naan jiru ashuu. Maa godhe shaan. Mana akkas taate. Arafaa bakka dhiisu. Mana akkas taate. Dhugaa koo jedhu. Silaati booyi. Maal kun ishee maal balleessan? Ati booyi bakka. Ijoollee argee bakka bu'aan. Maa bakka bu'aan jedhee bas. Jireenya sali, jireenya isaa Bakka bu'aa. Bakka dhaabitti mirte. Habiibti mana keessaan hin baasin, tasgabbaa'e, bishaan qorraa dhufe. Yookiin baasi yookiin itti dubbadhu ulfattu rabbitti. Sila na waan dhagaa akkana ta'e naan jedhee miti, rakkoon qabu waan naan jedhu. Asiin jedhee bar. Sila jedhee sila. Isii dhiisanii wal dhufu isii qonforaa jiraniidha. Rakkoo kan kee Qoy wayyaa galanii qoy. Fudhanii barasi. Dhiisi dhiisi, kun dhiisi, chaarjii lama harka koo mara. Fatiha, ana dhageessaa mee? Na wajjin haasa'e, Fatiha. Miilan bara fudhattee galtee intala argee dhalattoora argeeti miti isin. Harargee sallee asirratti. Harargeen maali? Harargeen maali? Arsiin maali? Shawaan maali? Nuti Oromoodha. Muujiin akkanaa hin jiru. Nam takka maqaa gandaatiin asii booda dawoo godhatee waa takka shakalatu hin jiru. Haraam. Harargee asirra keenya lafa. Maal rakkatte baay'ee rakkoo isiin gaafatin as lalatuu dabbaa Arsii Harargee አይደለም. Arsii Harargeen uummata kabajaa qabu tokko. Atii fi Arafaat Arsii bakka buusan. Kabajaa osoo keessan ofitti qabdanii bar ulfa isii osuma Takka isii dhaqii rukuu isin kennee kabajaa osoo baalagummaa teetiif dhaqxee fuutee eenyu dhaqi naa fuudhu isin jee. Baalagummaa teetiif dhaqxee fuutee eenyu dhaqi fuudhu isin jee. Atuu baalagee akkasiiti. Maa dhaqxee fuuta? Maa dhaqxee fuuta? Maa dhaqxee fuuta? Maa dhaqxee fuuta? Ilma namaati jenneeti, ilma namaa, ilma namaati jenneeti. Sagadaadhe? Isinii galee Si sagaduu? nama kabaja Si beeku sagaduu taate ta'e? silaa fatiidhaaf kabaja gootan, fatiidhaaf isii dubartii Fatii sali asirratti. fatiidhaaf dubartii Fatii sali. akkas jettaa. Of qabda bifti. Fatii sali. Of qab. Lolte. Silba. Lolte lolte lolte. Of qabi. Eeza. Siniif salaata qoy. Qoy siniif salaata. Of qabi, of qabi habibti mee. Siin guutamu kun haga lubbuun an jiru jedhee bar sii takka ta'u fardu arrabsiifte. Abadan, abadan, diktaatarummaan tantee mootummaan kan kee ni jiga hangaan hin jiru Arafaat irratti. Abadan. Abadan. Si milkaa'u. Jalqaba irraa si beekan mudii kee. Arafaat. Dabbaan. Mangistiin. Dabbaan, salaam alaikum. Yoo namni callise maal abbaa keessa nama Habibti, of qabi, haasa'uu hin danda'an. Haasa'e. Dantaaf dhayxee fuutee eenyu bakka isa kanatti. Dabbaan. Eenyu abbaa keessaniitiif Oh. itti gattan dursa. Wayya. Maal akka ta'u maarrasi darree. Ana isaa jiran natti fakkaata. Amma gabbaas. Kabajaan. Amma gabbaas Arafaat. Jechuudha. Kabajaan beeyne jechuudha. Maal Dabbaan. Amma gabbaas Arafaat. Eenyutu iyyuu isin jechuun daldalateetiin mallaqa guuratu deema akkas jettaati yoo yaaddu san. Wallaahi Arafaat, amma gabbaas yoon an bakka sirra bareeddu godhuu fi baadde ani dhiiraa miti, amma gabbaas. Ulfi kee akkasii. Intala ta'e. Hattoota fuutanii mana galfatanii mucaa Dhageeffadhu yoo dhageeffadhu. Hattuu. Fuutanii ulfeessitanii mana galfatanii akkatti Miidiyaa qabdi. malee miidiyaa irratti dhageessifatanii viidiyoo Akkatti jechuun baraan qabdi, maal mana abbaa gadi afaan bantaa malee jechuudha. Namni hundi Mee arafaa. asii ani Amma nufa. gabbaas isin jee baran. Naan nama godhaa fi amma gabbaas. Anaan mana godhaa fi amma gabbaas. Warabbal kaabaa ammaan godhaaf. Annan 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 jettanuu akka waan wantaatti. Dabbaan. Bakka mirti nurra gallisi. Bakka jal'isi miti. Shuu. Obboleetii. Obboleetii, na dhageessaa marafaatti. Namaan salaatiniiti yoo rakkoo keessa jiraatte hayi amma gabbayii loksina keenya ergi. Anaan nama si godhama. Dabbaan daqiiqaa 5, please, please, please. Ila deeggadda haasaa irra, please, hammataan keenya zooreera. Na dhageeffadhu daqiiqaa 5 jechuudha. Na dhagaartaa? Na dhageeffadhu. Rakkoo keessa Fattuu jirtaa? galata dhabdee. Naman qabdu? Salaam alaikum. Rakkoon qabu. Ani fatu nama illee homaa kenneen. Takkaffaa irratti dabbaal jechuudha. Ani waan baay'eellee beekaa, waan baay'eellee taazabee, waan baay'eellee as gahe, garuu wanni takkaffaa irratti hubachuu qabdu. Waa takka taasisan ati ijoolleedha dura namaa si taphatu jira, dhugaa si nyaata. Dhaabbadhu, sitti hima, akka arafaatitti yaada mataa kiyyaa dadhabaa sitti hima. Lallabuunis bu'aan qabu, wal arrabsuunis xiqimii hin qabu. Akka kiyyatti fattuu yoo galata si biraa dhabde, akka kiyyatti ana biraa hangaan du'ee qabritti galu onnee tiyya keessaan baddu. Jecha amma ati jetteen kana dhisiti, ishii isii fudhachuus hin danda'u, nis hin barbaadu. Mikinaatus anaatu beeka. Guurraaf osoo hin taane, maaliif nama tokko gaafa rakkattee dhibamtee beekta. Si gala miti gandummaa Okay, na Arsii fi dhaggeeffadhu. Harargee osoo hin taane Fatiyaan Arsii bakka buutee osoo hin taane Harargee bakka Arsii buutee osoo asirra hin taane keenye, akka Harargee asirra keenye, Arsii sin beeynu, Harargee sin beeynu, ati Arafaati Harargee bakka hin buutu, isiin Fatiyaadha Arsii bakka hin buutu. Ayidellem. No, dubbiif siin Mudiin jedhe amma akkanaa bakka kabalaa waan ishee biraa hin waan jiru. barbaadu qabda dabbal please mataan hin dhukkubsin saniifiyyuu micattii hin tuqin Okay, na bakka dhaggeeffadhu. Okay, na afaan Oromoo dhaggeeffadhu. qulqulluu hin tuqin hin Sirri na dhaggeeffadhu amma waan na jaalatta amma waan gootu jireenya na kiyya dhaggeeffadhu. feeta Waan gootu na dhaggeeffadhu. na Waan gootu na kabajaa dhaggeeffadhu. fattuu hin tuqin. Waan gootu na dhaggeeffadhu gifti. Afaan kee keessaa wanti Harargee jedhu hin bahin. Afaan kee keessaa wanti Arsii jedhu hin bahin. Ati Arafaati isiin Fatiyaadha. Kun dhaamsa obbolummaati. Tokko Okay. qabadhu. Ka lammaffaa. Hirakkattee bilbilii natti himi waan Silaan achitti anaan du'ee nama si sii wayya godha. dabbaan. Silaa baaratti du'ee qorree Kiyya feetaa. ammaal si geggaan ture kalee maa naan dawwalin maa Amma tiktaak irra rakkoon qabu bulteedha. jedhi dhufi an akkam. Ha? Fayya qabda agenda uumuu jirta malee atu hattuudha. Anaa dhugaa sitti hima. Hattoota isin hundinuu osoo dhugaan rakkattee edda maaliin sin jedhan. Eenyuun irra si dhiyaata? Maal sirraan hin baha? Maal Kabaji. Maal natti himin? kadhataa jirra? Maal kadhataa jirra? Rakkataadha. Tu mataan kan kee tokkoffaa aslan. Rakkataan rakkataadha. Isin hundi keessan hattoota mana kireeffatee kophaa galu akkamitti dubartiin kophaa galti mana kireeffattee isin. Maatu jettan tu jettan bar maa achi fuudhan jettee Dubartiin bar mana maa fuutanii kireeffattee jettee akkamitti bar kophaa jiraatti Dubaay keessatti. jettee bar eenyutu Isin hundi hattoota. guurataa jira sadaqaa eenyutu talateessanii guurataa jira jazbaa Hattootaan jee isin. Hattoota isin. Maa kophaa galtan? Kabajaan Ani beeytan dheengadda sagalee dhiiraa isin bira jira hoggaan isin hin jiru. Dheengadda sagalee dhiiraa isin bira jira jedhan maal diddan? Maaliif isin hin jedhe dheengaddan? Deem sagaleen dhiiraa kumaatama yoo jiraatu yoo masanuyyuu taate arafaa silmitti qabu qabdanii bar Dhiiraan mana keessan galaa bara dhiirti mana keessan galtu duraan hin beekaa baran. Wal sobnaa? Darbuun qabdanii dabbaan dhageeffatu osuma isiin iyyuu nama san Isin ofirraa baasaa jiraatu jirtan guutummaan keessanuu. Firraa yaasu jirtan hundi keessanuu. Maaliif diddan akkatti? Bahararratti darbitee ati maaliif baara sanirraa Maal dalaguuf mana kophaa keessan baatanii hin baran dhiira keessaa baatanii. Wanta barbaanne yoo ka dalagnu taate kophaa fudhannee akka barbaanne yoo ka taanu taate intala teessan akkas godhuun qabdan isin silaa si Amma mirti meeqa banan? Nuti yoo humaan beeyne ta fuutee waa barsiifte si yoo keefatiya. Iyyaalli guddaan Dubaay si. Akkatti yoo. Kabajaan isin hin ta'u Baasta maal boqotte gooti Fatiyaan? Fatiyaan maal gooti? Siif barsiisee Sila nama musa sitti dogoggora haasawaa siif addaan barsiisee. beekta tasitti dhaga'i dhaga'i tasitti haasawaa jirtu mirti addaan sagalee namaa bane afaan hin banini badabbaal. Okay, mirti tanummaa mucaa tana kana gootee usii ayyee ati baalagummaa barsiisee. Dabbaan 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 dhageeffadhu sitti hima. Ammaan bodi si kabaja. Kabajaan Amma mirti ammaan bodi natti haasa'in. Si kabaja baay'ee siif obse. Dhaabbadhu habiibti of qabi ati. Kabajaa maal gootaaf maal si godhaa jira haa duutu jedhee bara sababa kan Qoy, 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 ammas. Sababa kan kee arrabsamna biifti. Maal Obsi arrabsamna obsi sabar sabar. Maaliin maal sababa jiru? Qoy dhaabbadhu mirti ishii. Buusi nurraa bakka dabbaan hime sanuu. Mataa naa dhaabbatu buusi maal si godhaa jireenyi? Sa'aatiin illee deemaa jirti rabbitti dhaabbadhu ishee. Walumaa galatti dabbaan maal Ati maal gooteef? Sababa kan kee arrabsamna. Sababa kan kee jechuun hoolaan maal kun arrabsaatiin hin jirtu miidiyaa kana. Rabbitti sa'aatiin deemaa jira miti Ati daqiiqaa maal shan dubbadhee gooteef galtee hin jifaa jedhamu? dhaabbadhu gar. Dabbaan la dhageessaa. Ah, Mirtii Fatiyaa wanni itti haasoftu hin jirtu. Anatti haasofta miti barbaada kee qabdaami anatti haasa'i. Sa'aatiin deemaa jira. Gabbui gabbui. Risti cufuu deemaa. Gabbui naa dawwal. Isinitti haasa'u. Gabbui naa dawwal. Gabbui naa dawwal. Dhaggeeffadhaa Oromoo waan isin beekuu qabdan. Na dhagaa asirratti. Arafaat haadha mana kiyyaa ta'an nikaa irraa qabu ta'an xalaba jalaa baafadhee bayaan Harargee fa'aa bira kaayadheedha. Jaartii tiyya waliin loluuf ilmaan haadha salee isin ikkitiin beektan malee. Haadha mana kiyyaati Arafaat. Naatiin bida. Arraan dhugaa isinitti hima. Arafaat jaartii tiyya anaa xalabaa baafate zakii daalaasii maallaqa irraa naa kafale. Nikaan hin Anaattu godhadhee hin jira. anime Dhaggeeffadhu sirriitti. wannin haga ammaa hin dubbatinii fi Ati miliseedha. yoo tana gaafa kaan ati nu baasiste Ati qarshii kuma miliseedha. 400 kafalee dhimma haa dhaggeeffadhu kafalee nu arrabsite miyyoon tun deebitee dhaggeeffadhu yaa wisha yaa saree yaa Kanaafii nagara godhu jira kaanis. Edaa miciyyoo jaartiidhaaf barbaaddaa ti barbaadda edaa. Hee? Amma baguma laal namni callisee na jaabe by the way waa'ee arafaa kanarratti haga isaan amma reefu wal daddarbasa wanni kalaama takkaan hin baasiniif sababan qabu. Si galee namni callisee na jaabee naaf hangaatu Hattuu ta'a. sat Murtii. garuu amma Murtii booda dhaggeeffadhu biraa maaliif hin jaajjeessa jaanii uummata shawwadan hin jiru. Gandummaanis Murtii hin na jiru. dhaggeeffadhu. Murtii na dhaggeeffadhu. Arsiin natti, Harargeen natti, Shawaan natti, Wallaggaan natti አይደለም. Hiikan qabu kun asii booda fudhataman qabu. Harargee Arsiin uummata kabajaa qabu tokko. Naa qabadhu. Ahoo Arafaatti qaalimaatee ta'e hanga ammaa Obsa. akkatti garaa nu balleessite. Obsaa mee qoy kutan. Qoy obsaa yaa obsaa maa fidde beekatin irraa Mee ati amma icciitii siif hin Laala, lakkee, amma waan maa biraan gabbuu jiru naa bilbileetteen qoy muuto obsaa hoggotan. Okay. Okay na dhaggeeffadhu. Murtii na dhaggeeffadhu. Murtii na Miciyyoo dhaggeeffadhu. maaliif baaste jalqaba? Arafaatti na dhaggeeffadhu kaasitti mutti hin jira bara. Arafaatti yoo feete haa salamtu, yoo feete haa duutu, yoo feete haa jiraattu, dhimma Arafaatti si sin galchu, obsaa sin galchu, hangaatuu sin galchu, Oromoo sin galchu, hanga Arafaatti haadha mana kiyyaati. Ayyee. Isin quban qabdan Ayyee. malee ani dheengadda zakiin maallaqa irraa naa kafallaan muciyyoo mana xalabaa sanii naa baanaan riyaala 1000 ergeen adaree biyyootti nikaa godhadhe. Ji'a lamaa booda fiizaa dalageen qaaxar fiduuf qophiirra jira yeroo. Jaartittii kana jalaa maqaa balleessite golleessan fuutee. Fatiyaadhaa fi mirxiin isin gatu tuni hattoota jaartii namaa tani kan namaa qabdu manaa fuudhanii mana gunnaa beetii mana bunaa geessanii balleessan intaloo. Kanaafuu hattoota kana harkaa muciyyoo tana fudhadheetiin haadha mana kiyyaa galfachuu barbaada. Anaa xalabaa is baafate. Ammaas naa achi keessaa baafata. Garaa qabaattus naatu ilmoo irraa baasa. Hoo fedhe naa wajjin ilmoo sanii wajjin isii fuudha. Atis irraan dubbatin, obsa atis irraan dubbatin. Oromoon takka ni isin gargaarina. Asumarra dhaabbadhaa. Jaartii tiyya fedhu biyyaan galfadha. Fedhu asiin fidadha. Fedhu gittiin jiraachifadha. Salaam alaikum. Wanni kun dhugaadha moo soba garuu? Awa murtii wallahi billahi naa sidee wallahi wallahi kabaji. Hattu leeba. Bakka muciyyoo fin dawwalaati deema amma. Wajji haasofna waan jiru. Yaa'u yaa'iin teessan nun hanqattu bal'oon teessan nun geessu. Chiggiree Lafa godhu ni beektaa obsa. Obsa Ee, lafa naatti godhu walaa ni beektaa. keeyya. Wallaahi jee obsa. Shaadaa nama qabachiisu yoo. Mee qawwee malee hin baane siiran. Okay. Laal. Kan laayivii seenuu hin feenen kanatti mijooyneen taa'ee haasawaa ture. Sagaleen kiyya ni jira warri asirra jirtan. Na dhaggeeffadhu kaa maaltu wayii wayii si goosise. Ati garaa na nyaata bar yaa gurraatti tiyya yaa gurraatti tiyya. Waan ati keessa jirtu Garaa garaa yoo na si nyaata. nyaadha deem keessaan naa dawwale yalla. Ana bar nama 10,000. Ayyee cufi laayivii sani qonnaa dawwale maa WhatsAppidha. Natti himi waan taate san. Kottu naa dawwale amma. Deema yee irraa ba'i. Kottu ayyee. Qoy qoy Bayi naa qoy qoy. naa dawwale kottu. Yalla. Sumaa fi fatiyaan sunuu naa dawwalaati natti hima waan taatan san kottu amma na bira kottu. Fatiyaa kama nama 400,000 irratti akkas naan jedhe saniin wanni isaa hojjaatu hin jiru. Yalla yalla. Fatiyaa. Yalla Fatiyaa abuishi. duutee badda malee sagal gubatta malee diktaatorummaan ati barbaaddu si milkaa waan kana lubbuun jirutti. Kana hin yaadin. Wallaahi billahi naa milkaa'e naa milkaa'u baatee argate. Teetu amma gaddar garafaat fuudhi. Hoo barbaadde amma gaddar. Arafaat amma sa'aatii kana dha'e. Arafaati nama sa'aatii kana nama gootanii fuudhuu hin dandeettan. I don't care. Maal? Ani dhimma ani si wajjin dhimma hin qabu. Dawwali naa gifti. Maal amin jettee fudhatte? Akkas jedhaa. Maa akkas naa jedhare maa callistaree wanni akkas naa jedhe. Maal jedhe waan jedhe hunda kan Maal maal akkasi godheera. fuudhuun badii qaba akka akkas jedhuuf badii qaba namni yoo rakkoo irraa nama baase duraanuu. Umoo ijoollee keenya baritti kalaa'ee naa jedhu sanaan didee harka kenna inni maa akkas Ani ijoollee waan jaamus hin beeku. Gabbaan dhageeffadhu sitti hima. Kottu na dawwali. Gabbaan dhageeffadhu dhageeffadhu. Hangaasoo. Amma Situ naa dhabsiisa. Hangaatu akkamii jira? Dhaqee si fuudhuu tokko badii. Namni callise Dhaabbadhu, nagaa bee dhaabbadhu. jee rasuulli alayhi salaatu salaam. Hangaatu nagaa mee? Murtii hangaatu nagaa siin gaafatin kaatee sitti bahee gaafatu qaamaan fardi jirra. Dhimma irra jirru haasa'eera. Amma waa takka haasa'u maaltu na galche? Tayyib akkas taanaan obsi taa'e. Wallaahi Gabbaan Okay obsi taa'e Inni kaa'e mana jettee murtii haasa'e. Ergattee wayin sitti ergadhe eree hangaasutti hin argine. Qoy haara koon qabu haasaa jirra efinna kanumaaf dhuftee miree murtii waan Dabbalaan nama kana dhiifama naa gaafatin argatan. Wayya Arafaat. na dhageessa miti. Eh. An jireenya kiyya natti hin balleessin. Na Jireenya gargaaraa kan jenne. qabde muciyyoo jireenya hin qabdu ati intala dubraati ta'e osoo hin ulfaayin ulfaa'e jettee maqaa hin balleessite. Jireenya isaa buta. Rakkoon qabu ulfaa'uu no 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 ulfaa'uu rormaan no rormaan Yoo godhisa. ulfooytee jiraatte anaa bakka inni jiru dachii jalaa baasee fidee ni kaasu godha anatti mi ulfaa'ee jii. Yoo ulfaa'uu baatte immoo maqaa bira keesse. Jireenya kam qabdaati? Boobaas ishii oba. Ana bilaasha caalaa takkatti sagalee Maal si godhan? Wanuma kun nama 4000. Eenyu kun? Kun eenyu? Giftii kun eenyu? Eenyu kun? Kun eenyu? Maana irratti inni si maal balleessa? Suuraa ol baasuu buusi jedhu. Eenyu ol baase? Fatiyaa tumuu feetaa? Dhaqee Tumuu feetaa? Tumi tumi amma tumi. Tumi amma yoo tumuu barbaadde. Kottu baheeti. Kutaa. Sijjammar faayidaa maal? Baalagee baalagee isin hundi zinaa dalaydanii akkas taanaan. Allikkiin isinitti hima isin gara Kabajaadhaan dhaqanii ta'ee fuudhanii maal albaata? Kabajaa namaa maal? Maal kabajaan nu fuuta? Eenyu si argate? Eenyu si argate? Dhiisi dhiisi mirti dhiisi. Rakkoo qabda dabbalat. Dhiisi bakka dhiisati mirti dhiisi dhiisi. Laa dhiisi rakkoon qabu haa jedhu. Haa jedhu dhiisi rakkoon qabu haa jedhu. Aan ollaa uma rakkoon qabu dhiisi. Dhiisi rakkoon qabu. Saba raffatte. Rakkoo qabu dhiisi isin jedhu. Deebisanii gatanii ergatan si. Rakkoo qabu. Maal akka ta'u kabajaa sirraa bara kabajaa si yeroo qabu. Isaan barquu qaba mucattii yeroo hin gahin arraba namaatti deema. Faatii asirra salle eenyumaa asirra salle kabajaan hin jirtu si dhaqee fuudhee si taatu wajjin jiraadhu si too baannaan gad darbe amma. Fatii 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 maal akka nama gabroomsuu barbaaddan qoy jiruu teessan guutuu dheengadda akkana goonee akka waan Afaan afaan hin qabdu. Sila maal jedhaan ishii ofii baasika. Baasu miti maali waa'ee kiyaasaa. Dabbaal. Ani itti fuudhuu badii Bakka qaba. asirra deema. Fatii maal godha reeshaan? Isaanii miti asi fuudhuu badii Maal qaba. hojjetan? Badii qaba. Duba maal godhe? Yookiin baasika yookiin maal naan jettan? Badii maana qabu maali kana arrabsanii badii Atillee of hin nyaatin.